عليكم ورحمة الله وبركاته إلى دكتور عبد السي ada bagada kan uftani mati kan ko warritatan kuma ko dan gottani jirto ko odu gammaciisa da like mo goda jirtu bayyana mati tola warri no hordoftan warri mati konta inis afaan oromo dandeessu yote warra afaan oromo dandeenyalle beeta sabee hunulin subscribe argu harra odu gammaciisa baay'ee waan namatti tolu danuu qabna ajaa'iba oromummaan halallisu jedhu doktor Abdul Sengide tokko oromoon yoomu tokko faadha jedheetanin ajandaan kan ko harra oromoo yoomu tokko faadha kan jedhu የሚገርምና የሚያስደንቅና የሚያስገርም ነገር ነው ዛሬ እየመጣሁት ይላሉ ዶክተር አብዱሴ ከባድ ነው ኦሮሞን ዮሙ ተቆፋዳ ኦሮሞ መቼም አንደኛ ነው ይላሉ ዶክተር አብዱሴ ከባድ ነው ይላሉ ወርካን ማሊፍ ኦሮሞቲ ሂርከታኒ ኢትዮጵያ ጀቼ ዱካን ኢጃሩ በርባዱ የሮ ጀኑ ዋን አከና ካና የሮ ኢላለ ኦሮሞ ዮሙ ቶክ ኦፍ ደንደ እጅራት ብቻውን ተገንጥሎም አንደኛ ነው ወን ሂርከቴ ወንትን ኢትዮጵያ ጀዴ ነምኒ ዱፍቴ ኑት ሂርከቴ ጅራቱ ፍንጅሩ ሲፈና ሐሰን እንተሊ ኦሮሞዳ ሸኔን ኬኛ ሀደ ተቆፍማ ኬኛ ምርከኔት አዱንያ ረት ኢትዮጵያ ገደል ትገባለች ጀኔ ሰደፋራ ተች ደርቢኔ ሰደፉማ ይዱዱ ከበውን ሲ እንታለ ጀነነት እኛ ኢትዮጵያ እናቀማ ኦሮሞ እንተለ ኦሮሞ በገዲገ ኦሮሞ ታati kan ኔዘርላንዲ ፊዱ akkasitti tokkoffaadhaan xumurte jechuudha la meetira kuma kudhaniitiin torbii tokko keessa gizii sadiif gaafa duraa meetira kumaaf dhibba shaniin tokkoffaa baate kaleessa meetira kumaaf dhibba shaniin sadaffaa baate har'a tokkoffaadhaan laashi tokkoffummaan oromummaa hilablimnu የምንለው ሲፈን ሐሰን nu boonsite si qabaachuu keenya baga wanti itti gammade otu sifan hasan kun oromo taate Itoophiyaadha fiigde hamma nagammachuun qaboon bagalamummaa Itoophiyaa jechuun ofirraa mulqite oromummaa si alaabaa si qabatte igasi yoomma warri amma Itoophiyaa yoo isreete passport Itoophiyummaa dhiisuu dandeessa ofirraa dhiisuu dandeessa garuu oromoo eessa yoo dhayte lammiin kee oromoo lammummaa dhiisuun hin danda'amu zeeginnat ta'uu dandeessa dhiisuu akkasitti gammachuu guddaa keessa jirra itti aansuudhaan wanda nu haasofna Jaafar Yusuf baga gammadde baga fuute Jaafar Yusuf salgii ajaa'ibaatiin fuudheera viidiyoo isaa yeroo dhihootti na bira ga'ee jira upload yeroon isinii godhu hundi keessan arguu dandeessu gammachuun kan kee gammachuu keenya artiistii keenya jabaa hundi keessanuyyuu sirba inni yeroo dhihootti gadhiisus deemtanii guyyaa lama keessatti miliyoona galchitanii hamilee Jaafar Yusuf keenya nu jajjabeessa mushurraa keenya yeroo dhihootti waan adda addaa qabatee akka inni yuutuubiidhaan illee dhufaa jiru waliin dubbannee jirra hamma garuu fuuchuun isaa baay'ee tokko shamarran keenya rirrifachiisee jira jechuudha hirrifatina artiistiin kan keenya Jaafar Yusuf fuuchuunsaa shamarran baay'ee rifaatu keessa galchee jira akkamitti wanti obsa abdiisaan fuudhe otuu ijoolleen jala fiigdee maal jettu Jaafar Yusufis fuudhee jira gammachuu ajaa'ibaate kun baga fuutee biyya keessatti hidhamee dararamee dheengaddaa ardii kana ta'ee har'aachi gabbahee gaa'ila isaa gahuun waan gammachuuti oromoo baga artiistiin kan kee fuudhee jennaan gammadden siin jedhaa waan ajaa'ibaa gammachuu ofitti dhagaa jirra jechuudha yeroo kanatti oromoon tokkofummaa isaa mirkaneeffataa jira isinillee tokkofummaa keessanitti amanaa wanti nafxenyaan halkanii guyyaa oromootti bahuu diddee wal fuuneera tagaabtee naadhaan doonnee naal jettee nutti maxxantee bahuu didduuf yoo nutti baate jiraachuu hin dandeessu maqaa tokko hin qabdu amma takkaa takkitti jireenyaaf namni amaaraa keessaa bahee tokkoffaadhaan maqaa Itoophiyaa waamsise hin jiru la taarik hundinuu oromoo keessaa bahaa Qananiisaa Daraartuu Xurunesh Dibaabaa Ganzabee Dibaabaa eenyu yoo naan jette hundinuuyyuu akkasii isiniin jedhu doktor Abduseen ajaa'iba war oromoon of ta'ee akkanatti boonee jechuudha addunyaa irratti tokkoffaadhaan mirkanaa'ee maalummaa ofii alaabaa ofiitii yeroo akkasitti bobboonu si boonsa si gammachiisa dessilaal yaa koraan baraasii kura siin jedhu doktor Abduseen wanti nama gaddisiisu biltsiginnaan haddii kana mabraatii qabuudhaaf ka'uu jira kaadiroonni biltsiginnaa baay'een mabraatii qabuudhaaf cinqamaa jiru gaayaa BBC mo maal jettan bulguun jechuudha miidiyaan maal jedha OBS afaan oromoo mo kan maal jedhu tokko
gaayaa maqaa siifan qaanfatee jechuudha sadaffaarraa gadi lakkaa'e jechuudha takka jireenya addunyaa irratti akkamitti lakkoofsi sadii gadi tokko hanga tokkotti gadi lakkaa'ama inaafa addii kana qabdi jechuudha bilisiginnaan oromoo jibbaa siifannu seen tokkoffaa baate jechuu qaanfatanii intalli kan keenya gidayii maaloodhaa sadaffaa intalli beeruut lammaffaa sadaffaarra dhaqaniiti jiru siifanna jarri waamanii dhiisanii oromoo yoomuu tokkoffaan itti himna akkasitti likkii isin galchina afar bilu bulguu haadha keessanii ummata qoshaasha BBC moo maal maqaan siiboo miidiyaan sun naan galtoon OB maali ofiin jedhu min ayinat qinaataamoos naachuu maal jechuudhaaf iyyuu maqaa dhayxanii sadaffaadha gadi waamuu jalqabdan intalli keessan hin dandeessu warrumti Itoophiyaan takkitti dandeessee hin beektu Oromoo sile tokkoffaa bahuu qabdi ture garuu maali intala Oromooti otuu dhuguma opinion dhuguma Oromoo taate siifanna seen tokkoffaa bahuuti si gammachiisu qaba baga tokkoffaa baat hanga Oromoon natsaa ta'utti hanga Oromoon bilisoomutti Itoophiyaaf hin fiigu jette intalli guutittiin ija barbada hin fiigin amma gaafa Oromoon of ta'ee biyya isaa dhaabbatee walabummaa isaa labsate hin fiide gaafas eenyunuyyuu warri aartii keessa jirtan maalis ta'u gaafa Oromoon of danda'e karaa hundaanuu abbaatanii mul'achuu dandeessu amma garuu Itoophiyaa jecha jedhu dhokatanii aartii Oromoodhaas waa hundaan Oromoo cabsanii itti hirkatanii jiraataa jiru sababa kanaaf baay'ee nu gammachiifte nu boonsite Seefan Hasan warri inaafaadhaan miidiyaa kanarra warra Itoophiyaan sadaffaa ay ያሳዝኑኛል የብልጽግና ልጆች በጣም ያሳዝኑኛል ይላል ዶክተር አብዱሴ Seefan Hasan ሰቦንቱ ኦሮሞ በሬዱ ኮፋያ አማንስ ነርገቲ ናፍተኢ ነገያ afaan shimmiidhaga goshina softu oromumaashi yommuu itti boontu baay'een ishi jaalle galanni jaalalaan baduu nu boonseete qashti na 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 ሚገርም ታሪክ ተሰራ ይደገማል ታሪክ ኦሮሞዎች እኮ መቼም ታሪክ መስራት እንጂ ታሪክ መስረቅ አያውቁም እኮ ደስ የሚል ነገር ይሄ ነው እኛ ኦሮሞዎች ታሪክ ሰሪ ነን እንጂ ታሪክ ሰራቂ አይደለንም ስለዚህ የሰውን ታሪክ ሰርቃችሁ ኢትዮጵያ ብላችሁ የኢትዮጵያን ጭንብል ለብሳችሁ አማራነትን የምትሉት ራሳችሁን ቻሉ ኦሮሞ ራሱን የቻለ ጀግና ህዝብ ነው ልጆቹም ዓለምን ታኮራለች ሰላማችሁ ይብዛ ላይክ አድርጉ